Urjii akkam jireenya? Jireenyi gaariidha. Ammallee isa saalfachuun ni fe'e. Biliseen yeroo darbe bilbilaa baay'ee natti dheekkamte. Imaanaa nyaatte maal jettee natti yaadde? Eenyurraa dhageesse isheen? Sitti nimne malee yeroo mana hidhaati ba'e. Guyyaa lamaa sadii harkatti jirtu jedhee hin jirta jedhee sobeeni ture. San booda si dhabee jennaan urjiin si bira dhufteetti beekaan asobdaa jedhee gaafadhee jennaan akkasirraa walii bilbilee barte. Anaatu itti makkatti hin jirre. Eeyyeen iyyaaddoof jedhee ergan bilbilee fiillee tureera. Maaliif itti himne garuu atis? Maaliif bilbilee fi ati hin dubbistu? Si arguu koo. Bilbiluu fi jibbee mi abdi? Amma yoon itti bilbilee ishee yaaddisaa laata hidheen sodaadhe. Biliseen waan baay'ee naaf taateetti tanaaf. Tolee bilbiliif nan dubbisaani. Okay. Hello. Hello Abdi. Bilisi akkam? Abdi akkam ati nagaadha? An nagaadha. An nagaa. Ati akkam? Meeti. Maali? Jaalanni moo? Nan jibbisiin jedheera. Maali ta'us natti toleera. Gammadeera jaalladheera linaan jettu amilee makootiif. Maaf dubbii jaallattaa? Nan dhibbisiin. Han dhibbachuun barbaadu. Maal meeti? Dhiphina keen fedhuufan fedha keessa gaafadheem. Ana immoo na dhiphisaa jirta kaa? Si dhiphiseera taanaan dhiifama. Si. Abdi. Mee nama kana dubbisi. Hello bilo. Urjii. Urjii ko. Dhuguma sidhamoo? Eeyyaanuma urjiidha. Hin badde jedhanii abdiina kutachiisanii turanii urjii. Biloo ko akkamati? Ani nagaa kooti urjii koota akkam? Ani nagaa kooti waan tokko iyyuu hin taane biloo ko. Urjii ko. Hin badde jedhanii abdiina kutachiisanii turanii. Dhiifama biloo ko si jalaa baduu koo. Urjii yoo waan fedhe ta'e illee abdii dhiistee akkamittiin baqatta? Nama bosona keessatti beektu, nama iccitii kee beeku akkam goote dhiistee baqatta? Akka ati dhiistee ni badde immoo inni iyyuu natti meera. Lakki biloo jaalladhee miti. Urjii ko baqattoof gootee baduun baay'isin maaloo. Amma immoo abdiinis na bira jira. Wanta tokko wanti na rakkisu illee hin jiru. Eeyyee abdii bira taa'uun kee gaariidha. Abdiin si barbaachisaa baru urjii. Anaanis immoo takkumaan na dagatte. Maal taatee biloo ko maaloo akkamittiin si irraanfadhaanii?
Amma garuu ana caalaa abdiitu si barbaachisa. Ta'us immoo dhuftee na ilaaluu qabda. Yoo waaqayyo jedhe nan dhufa. Rakkina anaa wajjin dabarsitee oomiyyuu irraanfachuu hin danda'u biloo ko. Manni barumsaa keessan boqonnaan qabu moo? Manni barnootaallee cufama garuu gidduutti. Yeroo cufamu yoo waaqayyo jedhe dhufee sin dubbisee hin deebi'a. Abdiin immoo akkamii urjii koo nagaasaati? Biloo ko. Elaa waan tokkoon sitti jabaadhu. Kaayyoo keessa immoo hin dagatin. Tole haadha ko. Qabxiillee akkati fiddu silumayyuun shakku garuu eessa akkasi ga'e immoo natti hin himne. An yuunivarsiitii Harammayyaa nagee abdiin immoo achi hojiif dhufee achitti wal agarreeyyuu akkuma carraa. Harargee moo? Harargeen biyya jaalalaati yeroo jedhan dhageenyeerra. Maarreet intala harargee taateetta jechuudha ka. Urji isa hafeerra isa dabarsiteetu caala abdii akkan kutan. Rakkoo amma sana dabarsitee achi geessee abdii kutachuu hin qabdu. Urjii koo maaloo isas dhiistee baddee mataa boowwuutti hin ta'in. Tole. Urjii koo baay'een immoo si jaalladha. Anis sin jaalladha biloo ko. Abdiin si dubbisa. Abdiin immoo sin dubbisa siin jechaa jira abdii dubbisi. Toletti kenni. Tole. Nagaatti biloo ko. Hello. Abdii koo. Biloo akkam? Nagaa keetii abdii. Nagaa jira anis nagaa jira asinis nagaa qabdi. Amma kun barattuu kaampaasii taatee anis hojiif dhufee tasaasii wal argine. Abdii garuu urjiin nagaa isheeti? Fayyaa jirti nagaa isiiti. Abdii beektamti kana keessaa gahee guddaa qabda. Kunoo qaayimaanaa keellee nyaanne rabbi waliin nu fide. Waadaa kee immoo nyaattu. Sina mana abdii. Waaqa gaditti urjii sittin kenne.